Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota ayyeetu shawuu warri biyya keessaa warri biyya alaa hundi keessanuu nagaa fayyaa keessan isiniin jechaa egaa hordoftoota amantaa musliimaa kan taatan idil addunyaa kanarra kan jirtan maraani baga ittiin isin ga'ee Eid Mubaarak isiniin jedhee jira. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Egaa guyyaa har'a ayyaanarra akka ooltanii abdii guddaan qaba. Gammachuu guddaan immoo akka dabarsitanii egaa nana mana egaa haalli jiru hagas mara nama gammachiisu illee baatu. Egaa namni tokko ni kabaja ayyaana. Egaa waaqatu ittiin nama gaa waan ta'eef waggaa tokkorra gara waggaatti malee hin dhufu ayyaanni kamiyyuu jechuudha deebi'ee. Kanaafuu hunduma keessaniin baga geessaniin isiniin jedhaa. Egaa gammachuu irra ooltan immoo nuuf ibsaatis namoonni jirtan jirtu. Gammachuun keessan immoo nuuf illee gammachuudha waan ta'eef baga ittiin isin ga'een isiniin jedha irra deebi'ee ayyaana gaarii isiniin jechaa. Egaa har'a mata duree qabadhee dhufetti wajjiniin dabarraa haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jechuun affeerraa kooti. Jiru ani ayyeetudha namoonni guyyaa jalqabaaf karaa mana ayyeetutti dhuftan bakka nagaan dhuftan weelkaam isiniin jiree jira. Akkasuma immoo maatii koo kan taatan laayik sheer gochuudhaan yaada keessan komentii gaditti na jajjabeessaa kan jirtan hundumti keessanuu guddaa galatoomaa isiniin jira. Egaa har'a waa tokko wajjin ilaalla. Yaada wal jijjiirraa. Ijoolleen yeroo baay'ee maaliif gaafii maatii gaafachuuf yeroo baay'ee deddeebi'anii gaafatu kan jiru irratti wanti koo wajjin dubbannaa akkoo beekamu yeroo ijoollummaa keenyatti yaadanne yoo ta'e yaadanne sammuun ijoolleedha waa hedduu qabata waan ta'eef waa hunda qabata waan ta'eef waan dubbanne illee yaadanna waan ta'eef asirratti mee waa xiqqoo wajjin dubbannee wajjin ilaallaa barsiisatu daree keessatti nutti hime. Yaada kun gaafa itti yaadee jiru iddoo tokkotti filimaa fi sheeriin goone jedhee dhugaa ijoolleen gaafii gaafatu ani gaafadhe beekaa kanaaf hin deebiin illee jira kanaaf deebiin illee jira. Kana jechuun sammuun ijoollee waraqataa akkuma jedhamu waan qabisanii gadi hin lakkisu. Dhugaas yoo ta'e hin qabanna, nu sobanis yoo ta'e hin qabanna jechuudha. Kanaaf maalidhaa inni yoo jettan immoo isa akka armaan gadiyaatti wajjin ilaalla. Haga xumura qophii keenyatti waliin ta'a. Akkatti bashannantan akkatti bohaartan immoo abdii guddaan qaba. Akkas jedhee barsiisa daree keessatti nutti hima. Mucaatu maatiin naasuqa. Namoonni maal jedhu wanta ijoollee wanta maatiin manatti haasa'ee ijoolleen alaan baati jedhu dhugaadha. Amma kana maatiin haadha yaanii abbaa jiranii naasa'u jechi shaarmutaa jedhu hawaasa keessatti biyya keenyatti jechuudha baay'ee jecha badaadha. Haga harkaa warree bichaatti wal nama keessaa maana irratti agartee akkamitti akkasnaan jetta kan jiru gisee baay'ee deddeebi'ee gaafiin kun hin qabu. Namni jecha kana fayyadamu baay'inaan. Namni hojii isaa laaltetti namoonni akkasii nama akkasii namaan jiru. Kanaaf jechi kun jecha hamaa ta'e garuu biyya ormaa keessa gaafa dhufnu abbaa ofiitti fakkeenyaaf abbaan intalaa ni jedha daa'ima akka saawwattuu ni jedha haadha manaa ofiitti ni jedha ani argee jira manaan duratti jechi kun akka safuu hin qabne hin bari'an. Guyyaa jalqaba baay'een itti dhagahame ani nan boo'een ture gaafa laalu haadha manaa isaatiin ijoollee isaatiin akkasuma hin jedha hundumaan jechuudha. Kana shaarmutaa jaanii gaafa sana harmi maal jechuudha shaarmutaa jechuun jedhee haala fabbaasaa gaafata. Jennaan jechuun kun jecha hamaa akka ta'u waan beekaniif jecha shaarmutaa jechuun keessummaa jechuudha jedhanii. Laala hamaa isaa ta'u jecha badaa isaa akka hin barree waan barbaadaniif maal jedhanii keessummaa jechuudha jedhanii. Guyyaa ta'an keessummaa nufti mana isaanii. Gaafa keessummaa nuftuu harmi sagalaa iddoo teessumaa qopheessa fi shaarmutaa nuftee jedheedha. Kana jechuun waan nuti ijoollee keenya waan gaarii yoo dhaalchifnee waan gaarii biraa dhaalu. Waan gaarii yoo barsiifne waan gaarii baru. Ijoolleen gaafa ol guddatan waan nuti hojjettu ilaalaa guddatu. Dhalootaaf kan fakkeenya ta'u jalqabaa guddisa ijoollee guddisa kan tolchu maatiidha. Akkasiin siin jira. Gaafa akkas jedhanii maatiin illee gaafa sammaa ta'anii gaafa itti qaana'ani. Maaliif jechuun isa fuudha. Keessummaa nufte sunnoo anatu shaarmutaadha kan jettu keessummaa sun illee nufatte jechuudha. Isa lamaffaati. Haadha abbaa isaa gaafata. Ijoolleen akkuma jedhe gaafii baay'atu. Kanaaf qaama saalaa isaanii gaafa baruu barbaadu haadha gaafate abbaas gaafate. Gaafa gaafatu maal jechuudha harmee jedhee gaafa gaafatu deebiin kun itti deebisuun hin ulfaate
Abi ormaa biyya guddatti yoo ilaalan immoo ijoollee ofii waan hundaa hin barsiisu waan hundaa itti himu. Safuu jechuun akka tokkotti yoo ilaallee nama uffata ofii irraa baasan qullaa deemedha malee ijoollee kan kee waan itti himuu qabdu yoo ittiin ta'e gaariidha. Garuu yoo sunitti jechi kun umuriin isaa waan xiqqaateef itti himuu dhiisuu waan dirqamaniif jechi maatiin kun maal jedhanii haala deddeebi'ee gaafatee jechuun deddeebiinnaanii barsa nutti barsa baay'ee jechuudha. Maal jechuudha harmiidha maqaan maalidhaa jedhee gaafannaa maal jetteeni masgiidaa jetteen. Mootii miidiyaan yeroo darbe keessa maqaa baasee jira. Kun immoo kan addaatti maal jedheeni masgiidaa jedheedhaan kana seeqee qabatee jira. Abbaa deemee gaafate. Jinna maalirraa jedhamaa jedhee gaafa abbaa gaafatu abbaan maal jedhee deebisaa fi taabotaa jedhee. Akka naannoo keenyatti taabonni kabaja qaba. Gaafa bahu gaafa galu jechuudha harkee rukutamaaf. Mucaan kana osoo rafanuu sammuun isaa kan akka jabsee godhee waan jiruufi osoo rafanuu maatii dhagaye. Gaafa dhaga'uudhaan goojjaba keessaa ka'e harka rukuteefi jedha. Maatiin maal taate maal farka rukutta gaafa jedhanii maarree naannoo keenyatti taabonni gaafa masgiidatti galuu harkee rukutamaa jedhan. Gaafa taabonni maal ta'u masgiidatti gaafa taabonni galu harka rukutu jedhee ilaale mucichi amma dubbiin galeefii jira. Garuu maqaa isaanii irraa faallessanii jiru isaan. Kanaaf taabota naannoo isaanii bahee masgiidatti gaafa galu gaafa harkuu akka kabaja farka rukutamu waan bareefii daa'imni kun harka isaanii rukutee jira. Kanaaf ijoollee yeroo baay'ee waan nuti itti himne san qabatu jechuudha. Asirraa waa tokko akka barattan abdii guddaan qaba. Tole waan itti aanu ijoollee waan nuti hojjechaa dhufnu kana fuulduraatti nurraa waan dhaanan waan qabaniif nurraa waa dhaalu. Qabeenyi qofaa miti namni kan dhaalu beekumsa namarraa waan ati hojjette san waan ati waggootee dabarsan akkasitti fakkeessanii godhuu ijoolleen. Gaafa ol dhufanii keenya abboonni dura akkas godhu kan jiran ilaalchi nama keessa hin jira. Akkas goonus kan jiran waan jiruuf jecha abbaatu haadhaaf abbaa ta'anii jiranii ilma godhatan. Ilmi sun karaa addunyaa kanaatti erga dhufe. Kana amma innis ilma isaaniitti fuudhanii ilmi isaanii immoo fuudhee ilma godhate ilmi isaaniittis. Namoonni guddatan gaafa ilaaltan gaafa umuriidhaan guddan garuu hundi keenya achuun lakkuuf jira. Namoota gurguddaa gargaaruuf seenti ceebuuf nu hin jira. Garuu guyyaa sun nuus eeggata karaa fuuldura qaqqabuuf jirra waan ta'eef jechuudha. Akkuma tana nama ceebbaate kana namni guyyaan itti ceebbaaf hin jira. Garuu waaqayyo umuriin nama filaatu isa tarkaa qaba hiree namaa waan ta'eef jechuudha. Amma jarri kun haati fi abbaan isaa dulloomanii jiru dadhabanii jiru. Waan godhaa wal mari'atan. Jara kana maal goon? Silaa umurii dandeemaniiru maali kana faayidaa buusu bu'aa maalii buusu? Jedhanii mari'atan daa'imni kun taa'ee dhagaa. Kota akkana goonaa waliin jiran seenneetiin. Fuunee gannaa silaa kanaan booda maal fayyadu dulloomanii jedhee. Ishii jedhanii ka'aa jiranii haadha fi abbaa qabanii gisee kaasanii mucichi eessa geessuufii jedhee. Eessa geessuuf? Jenna fuunee gannaa guddatanii dulloomaniiru waan ta'eef kanaan booda faayidaa wayituu hin kennanii. Kanaafuu erga dulloomanii fuunee gannaa jedheen. Jedhe ilaali daa'ima sammuu ishee. Ergaa isin fuutanii gattanii boru gaafa nani fuudhee abbaa manaa ta'ee isin dulloomtanii umuriin keessan deemee edaanis akkanatti fuudhee isin gataa jedheen daa'imni kun. Edaanis akkasitti fuudhee isin gataa. Gaafa kana rifatan. Wanti kuni itti miiraawuu taawee daa'uu jira ammaas tokko. Itti miiraawwadhu otoo maal taa'ee itti madaawwadhu. Hojiin kee waan ati goote sunutti sitti amma daa'ima kanatti manii jiru miti isaan boru harki karaa walli qaqqabu jala isaan illee kun akka eeggatu. Jennaan jarri rifate. Bakka hin dhiisan jechuudha. Maaliif har'a yoo fuudhanii isaan gatanii mucichi kunis isaan akkuma isaan godhan kana isaan lama fuudhanii isaan gata waan ta'eef. Kanaaf ijoollee keenya waan gaarii haa barsiifnu,
waan gaarii haadha alchifnuu kan ijoollee qabu jira kan kana ammoo gaa'ela dhaabbatee ijoollee godhachuuf deemtu jira waan ta'eef yeroo ijoollummaa keenya irratti waan nu gaafanii nuuf hin deebisanii waan isaan miidhu waan isaan balaa irraa geessisu jecha hamaa yoo ta'e hin fayyadamin kun jecha gaarii miti jaanii namatti himudha malee waan wal faallaa jiru wal bira qaban ijoollee too'iman isaanis nu fudhatu jechuudha. Wanti gisee ijoollummaa akka ati jibbitu si godhan maatiin kan ka'e. Wanni kun maalidha gaafa jettu hin tuqin gaafa hin jira kan yeroo guddattetti illee hin tuqne hin jira. Wanti ijoollummaan jibbite gaafa guddatte illee kan jibbitu hin jira jechuudha. Kanaafuu qophii kanarraa sagantaa kanarraa akka barattan maashakkii tokko qabu turtanii haqa ammaa waan daawwattaniif guddaa galatoomaa isinin jaaladha isinin kabaja. Ulfaadheen isinin jedhaa guyyaa biroo immoo wanti birootiin haqa walitti deebinutti turtii gariinaaf qabaadha jechaa. Karakootiin asumaan baay'ee jechaa guyyaa biraa wal agarraa jechaa.